السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكملت وردفتك إياه ويا كيسني عشان هذا الشمانة يا شباب. يلا بسم الله. أما كان يتولينا Amaga nyata solina nyano maru Ayah kamir tu ya kesani. Bismillah. Ayano Bismillah. Kota siya guna. Masya Allah, tabarakallah. Kota ka jamawalinya na, hai. Rabbi goftakan kuati. Mera tayo siniganyo, gani siniganyo. Kota. Asya ang kenya, Masya Allah, tabarakallah. Asya takka, Wayo, kami satu orang kita nih, Wayo, kami Nanti aku tanya di jalan mana, Jangkumnya. Jangkumnya. Woi. Rep tuh. Sini ada balamu? Mau singgah? Nyata itu? Dumen. Koya lagi nuda bala asyang ko ni. Namni tibaya tengkum nebo. Koya sini handa bala. Ijoollee koronaa qabbanaa kanaan ammaa seera.
Ashaawwan akkasii malee nyaatinaa kana booddee ammoo dabalee kabboo. Masha Allah, tabarakallah. Wayyo, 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 wayyo. Shuftu ya jamaah. Fil. Karaa kana yoo nyaatan jechuudha. Korona. Edaa. Dawaan jarraba jechuudha kun. Ya Rabbi ati dawaan kun egaa. Kun masha Allah maal jedhaa barbaanni sun immoo. Masha Allah obboleessa dawaat argame. Hai. Bismillah. Vite mau kam, hah? Oyo. Mufti. Lume mana keessa, lume. Hop, tokko seeti goya. Akkasii gaala. Wayyoo gabbana kana! Utuu nyaatanii agartan jechuudha rabbi isin agarsiisu. Riyaala tokkittiidha yoo bitattan jechuudha. Allah. Ji'a 5 isin fayyada. Ji'a qabbanaa kana kaamila isin gaagalas. Marraa tokkicha akkatti yoo nyaatan jechuudha. Allahumma salli ala Muhammadin. Ya ini wajibani. Kayyaadha mataa isaa walitti qabannee dhumatee jama. Annee zubaala ruumna. Zubaala. Anneeti ganna gamma. Gumaamaa wala zubaala.
kun akkati gaa hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha warri amma wanaatiin hordoftan galatoomaa ulfaadhaa sinin jaalladhaa sinin kabajaa nagaan naaf bulaa halkan gaarii isiniif haa ta'u isinin jedha waan kana immoo jarrabdan malee dhiisina hundi keessa nu jarrabaa ji'a qabbanaana baay'ee tokko fayyada isuma ammoo koronaa jedha dawaa koronaati waan ta'eef akka isiniin jenna jabaadhaa nagaan nuuf jiraadhaa halkan gaarii isiniif haa ta'u rabbii nagaan walitti nu haa deebisu ciao